Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Egaa kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota jaalatamtoota kiyya, nageenyi rabbii guddaa bahaa fi seensatti, kaabaa fi kibbatti isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Egaa kanaati insha Allahu ta'ala namoonni hedduu naa barreessitanii turtan. Viidiyoo gadi dhiiftee turte, garuu viidiyoo kana sagaleen isaan dhagahamu furmaata isaaf laadhu naan jedhaa turtan. Insha Allahu ta'ala furmaata waan sanii isin agarsiisa, isin dhageessa isiniin jedha insha Allahu ta'ala. Fayyaa naaf ta'a. بسم الله، الحمد لله الذي يجزي بثواب جزيل للمتشمرين ويخذل المتقائدين والمتكاسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله يا أبا وعمر مرتي ور لفا أرقى جر هرة murtii warra lafaa wal naman qixxeessu, rabbi si abdadha, bulchiinsa quraanaati nu dhiyeessu. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanu furmaatu tenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Ergamaan Khaaliqaa Muhammad Amiini heeraaf seera hunda barsiisan isaanii, addunyaan diigamtee seera san dhiifnaani. Hadiisaaf quraanaa nu keessa dhiisanii, yaa seera Khaaliqaa eenyu si yaadata? Namoota ma'uu fi oofachuu jaalata. Irhamnaa yaa Allah, yaa abbaa rahmata, addunyaa akiraa diinkeetu furmaata. Uf biraanuu kenni yaa rabbi thabaata, uf biraanuu kenni yaa rabbi thabaata. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Laka alhamdu rabbii, faaruun tantee bicha, bakka fooniin bu'u baddu dinnicha, aangoon namaa naftu rabbi tantee bicha. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Shari'aa dhiisaatii saayinsiin beeku, mee kitaaba kamtu mirga namaa jeeku? Ka kursirra taa'e achirraa nu qeequ, mirga dhala namaa quraanatu beeka. Ka quraanan beekne saayinsiin akeeka, namni nama fixu beekumsarraa deega. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Alhamdulillahi, galanni kee tahe, kanu gammachiifte diinnu harka keette. Laka shukuru rabbii, ka diin kee ol tahe, ka diini hin qabne wallaahi dhama'e, namni diin hin qabne maaliin galma gahe? Laka shukuru rabbii, faaruun tantee bicha, bakka fooniin bu'u baddu dinnicha, naangoon namaa naftu rabbi tantee bicha. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Ergamaan Khaaliqaa Muhammad Amiini heeraaf seera hunda barsiisan isaanii, addunyaan diigamtee seera san dhiifnaani. Hadiisaaf quraanaa nu keessa dhiisanii, yaa seera Khaaliqaa eenyu si yaadata? Namoota ma'uu fi oofachuu jaalata. Irhamnaa yaa Allah, yaa abbaa rahmata, addunyaa akhiraa diinkeetu furmaata, uf biraanuu kenni yaa rabbi thabaata. Mee martuu uf galii, maal hojjadhe laata? Hawaasni muslima martuu gahee kee bahii. Rabbi yaa ilaahii, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Haga turree turru asirraa dhabama, hojii koon taasisi yaa rabbii balfama, namni waan dalageen galata galfama. أن البشارة عند الموت ثلاث بشارات يقال: أبشر يا حبيب الله برضا الله والجنة، أبشر يا عبد الله بالجنة بعد الإسلام، أبشر يا عدو الله بغضب الله والنار. تبعد تنره والعياذ بالله. ربي يا إلهي، كرر نكاهي، سكانو فرماتو تنجروف دوت، كراكي هاتاتو، بلچنسي قرآن أكنوف دياتو. كراكي هاتاتو، بلچنسي قرآن أكنوف دياتو. فارفمان الله فارفتان يومو، كرب فارفن أبد هندرومو، كرب فارفن gaafatu wallaahi hin hiyyoomu. Mee haa faarfannu, qulu alhamdulillaahi, ammumayyuu haa jennu, nu rabbiif malee namaaf harkan kenninu. Itti deddeebi'a alhamdulillaahi. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaayee, si kanu furmaatu teenna jiruuf duut, karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Namni ta'uuf hin beeyne ta namaa waa beeka, dhumuun nama kenna sammuu nama jeeqa. Nama dhumuu qabu hadiifni rasuulaa itti nuuf akeeka. Mee oduu rasuulaa isiniin haa gayu: man baddala diinahu faqtuluuhu. Osoo tana beekee nama tokkoon dhayu. Sila yaa hawaasaa, rakkoo teenna beeyna, mee waan garraa dhiisaa luka jala eyna, ganduma keessayyu mee waan jiru beeyna. Mataa achi kaahee luka ganda kaahee lukaan nama dhiita warri firinxiixan. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaahi, si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Mee oduu wayiitiin isinii qopheesse, waan dhagahee jiru isinii odeesse. Kunoo tana mee qaba, ani hin qabu jedhe haadhaa fi abbaa, ana boodaan homaa hin hafanii hambaan. Namni ofii hin tolin way namaafis tola, waa bareedan taanee bari haadhal qawla. Haadhaaf abbaa ofii waakkatu way tola, hin beeku waakkannaan rabbiin namaa lola. Walgahii baaseetiin tanan uf gabaase, rakkoo teenna hunda qur'aanatu nu furaa. Allaahumma jalhum habaa'an mansuuraa. Amantiin islaamaa mirga namaa eega, kanaafan bulchiinsa qur'aanaatti akeeka. Eenyu zulmiin dhume gaafa Abii Bakri? Ammas mee fudhadhu bulchiinsa Umari, itti sii dabalame gaafa Usmaani. Eenyu zulmiin dhume jarri gaafa sani? Kenna kun ka gaafa jara san duraati. Mee murtiin qur'aana takkatti mameeti, yoo dhumiinsa nama aangoo fir'aawnaati. Hawaasni muslima martuu gahee kee bahii. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaayee, si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Wallaala qur'aanaatu sa waakkachiise, mee dubbima sanuu maaltu jechisiise? Sila yaa khaaliqaa, jarri kun si beeka, ati nurraa qabi waan sammuu nu jeeqa. Akkana fakkaatutti beekumsarraa deega. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaahi, si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Biyyattii dhalootaa jira gaafa tokko abbaa ilmaaniitu baqataa barkookko, waan nama hin goone hin qabdu barrakkoon. Gaafiitti dhiyeesse obboleessi kooti, eessa deemta jedhee, yaa abbaa mucaati, jara jalaa goraa jechuutti dhiyeesse. Kootu haa dachaanu haga duraaniitu rabbitu nu tiise jechuudhaan dachaani. Irkoon kenna Allahi. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaayee, si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Silaa sin geennu akka nama garii, laakiin fadli rabbii guddaa tahuu barii. Rakkoo si mudateefatillee sabbari, booddee warra sabrii ajrii tahuu barii, booddee warra sabrii ajrii tahuu barii. Nawwirnaa yaa Allah ta'arraa tabori. Allahumma jalhum fi baaratta nuuri. Yaa rabbi yaa Allah, qur'aanaan nu soori, booddee warra daraa ij'alhum yaa Allah habaa'an mansuuraa. أجرنا يا الله من كل البلاء. ربي يا إلهي، كرر نكاهي، سيكانو فرماتو تن جروف دوت، كراكي هاتاتو بلچنسي قرآن أكنو فدياتو. كراكي هاتاتو بلچنسي قرآن أكنو فدياتو. سلا يا غواسا مي وهن غباسا، سلا ودبنان دبن سارساسا، نما نما ميدو، ربي يا إلهي ستون الركاسا. مي يا hawaasa koo, sabni maatumama, namni nama tumu haa tayuu dhabama. Gariin ni hidhama, kunis ni tumama, kun biyyaa baafama, kun hin ajjeefama. Gumaa warra dhume kafalaan Allahi, gumaan ilma namaa hin badu wallahi. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaahi, si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti, karaa kee haa taatu bulchiinsi qur'aana akka nuuf dhiyaatu. Kunoo dhumee jira ilmaan biyya kiyya, gubatuutti jira kunoo sabni kiyya. Mee warri haftanis rabbii keessanittiya sin dhibimmee kun yaa obboleessa kiyya, haa dhumullee yoo gubates ilmaan biyya biyya. Dhumaaf gubaa namaa keessaa ni bayani gubaa rabbii keessa mee sadaqani gubaa rabbii jalaa dheessitee hin baatu rabbi yaa ilaahi si kaanuu furmaatu teenna jiruuf duut karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Assalaamu alaikum yaa hawaasa kiyya assalaamu alaikum yaa bulaa jaalala salaamtaa deebisa jaalala dabala haa ta'ullee keessaa yoo ta'ellee ala tokkummaa jabeessaa itti walii gala namuu haasirraayuu akkan taane wala mee kararra nu kaahi si kaanuu furmaatu teenna jiruuf duut karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu si gaafadha mee waan na dhibe keessa yoo manni gubatu kafaltii murteessa yoo namni dhumatu mee maal nuuf qopheessa assalaamu alaikum yaa hawaasa kiyya waliin qoqqoodinaa gosaaf biyya biyyaan tokkummaa jabeessa rabbitti nuu iyya rabbi yaa ilaahii kararra nu kaahi si kaanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu mee yaa hawaasa koo waa isinii himaa takkaa hin dhageenye dubbiin kun cimaa mootummaa kam keessaa dabarte naa hima dhageettan taanaan isinuu naa hima kunoo tana dubbiin taate birriin gotorbaana insha Allah abdii rabbii tana keessaa ima baana waa hin rakkoo tennaa sila meeqaatama ganamaa galgala namni hin tumama tumamuu bichaa mi'inuu hin dhabama rabbi yaa ilaahii nurraa kaasi a'ama miidhaa namaa irraa ajjeesaa jaa'ama rabbi yaa ilaahii kararra nu kaahi si kaanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu.